ሌላ በሱ ንዴት ሳብድ ሌላ ደላላ ነው ይበላል። ምን አረኩ ነው ደግሞ እሱም እንደዚሁ ነው። ምን አንድ አይነት ነው። ባል ለማገናኘት ለጓደኛው አሳልፎ ሰጥቶሽ ነው ወይስ ሄደሽ አግኝተሽው ነው? ሂጅ አግኝቼ ሳይሆን እንደዚሁ በሞባይል ነው። ይሄኛውን ስነግረው እንደዚህ ነው አንተስ ብትበላኝስ ምናምን ስለው እኛ ትልቅ ድርጅት አለን፣ ሀላል ነን፣ የሰውን ብር አንበላም፣ ችግር የለውም ላኪ ብሎ የላኩት እሱ ጋር ደረሰ። ቅድም ላኪል ብዬ ልጅቷ ልካልኛለች። ሀላል የሚሉት ድርጅት ሀላል የሚሉት ነው እሱ ላይ ያለው መዲና ህንፃ ብለው ሂጅ እንትን ብዬ መዲና ህንፃ ሄድሽ? መዲና ህንፃ ሲሄድ የለም ውሸት ነው። ሁለተኛ በዚህኛው ንዴት ሁለተኛ የተበላ ሀላል ትዳር አገናኝ ይላል። እዚህ ጋር ደግሞ መታወቂያና ስልክ ቁጥር ፎቶ አስቀምጭ እህቴ። በቀደም ነው ያለው እየተላከው ግን ባለፈው ነው የተላከው። ያለሽ ደረሰኝ እሱ አለኛው እሱ ላይ ቅድም ቴሌግራም ላይ ትብለጥ የሚለው ላይ ታገኘዋለሽ ደረሰኝ። ይሄ ደግሞ በጣም በዛ። ምንድን ነው ይሄን ያክል ባሉ? ምን አይነት ነው? ከየት የሚመጣ ነው ይሄኛው? ያ በንዴት ነው። በዚህኛው ንዴት ገባውበት ተናድጄ ማለት ምን ብስጭቴ ገባኝ። አሁን እንትኑ ብስጭት ነው በቃ ስበሳጭ ወደዛኛው ገባው። ይሄኛው እንትን ሲል በብስጭት ገባው። በአጠቃላይ ስንት ላክሽ ትይጂ አንቺ? ለሱ የላኩትኝ 2500 የመጀመሪያ ሲደመር 78,000 ነው። 76,300 ከዛ 50 ሲደመር 50,000 ይበልጣል። 128,800 እስካሁን የከፈልሽው ይሄ ነው። እስካሁን የከፈልኩት ይሄ ነው። በሱ ንዴት ደግሞ ሌላ የተበላውታል። ምን 200,000 27,200 ብር 227,000 ብር አከዴማን ከንዱበተን እሺ ደግሞ በምን ሄደ? 227,000 እሱ አይደለም የበላይ ከሌላ በሱ ንዴት ሳብድ ሌላ ደላላ ነው የበላይ። ዳኡማዳኒ ሂንገሌ ፎምቱይ ጃለልሌ ሂንገሌ ፊየቹዳ የሮ tokko kan nagarramu namni qabeenya qabu sikko እንጃ jireenya dhammaarrana fakkaate jechuudha. Jiruudha fi jiruu ashashalannee biyyaa baana lakkaa hoo qabaatanis namatti midhaawu. Innaa jireenya isaanii keessatti yeroo duraatii fi daa'ummaadhaan gisee dargaggummaa hojii seenanii gara tidaarii jechuudha. Kana irraa hubadhe isinitti hima. Garuu mooyyuu chaanaalii kana laayikii fi sheerii gochaa jirtu meenatti hima. Koomentii irratti isinan eegaa jechuudha. Innaa gaafa seenanii jaalallee wayin abbaa manaa isaanii wajjinii jiruu gaarii osuma jiraachaa jiranuu gargar ba'anii nafa akkas jedhanii isarraan kan ka'ee maazariinii gaafa qabeenyis jiru kobummaa ta'anii ijoollee hin qabanii gaafa koomummaan isaanitti dhagayamu gara gaa'ilaa barbaachaa jammaran. Gaa'ila han barbaadan mooyyuu birriidhaan hin bitanii jechuudha. Bitanii gaafa tuduraa birriin kaffalamee dallaala sanuu dallaalan barbaachisaniiti kan gaa'ila kana seenuu barbaadan. Dallaalli sun tiiktookii gubbaarratti abbaa manaa warri barbaadanii warri heerumuu barbaadan warri abbaa manaa barbaadan jedhanii iyyata baasan. Gaafa sanii isaan kanan barbaadu isa kana jedhanii dallaala sanii bilbilan. Dallaalli sun immoo birrii guddaa amma inni irraa nyaate ageessannee jirtu irra deebi'ee wanta isin ibsu tokko miti jechuudha. Yaa ta'u malee nyaatamanii jiru. Gaafa qarshii sanii irraa argatanii hin gaggeessanii keessummeessullee hin dandeenye jechuudha. Yaa ta'u malee oduma akkasitti jechaa jiranu isaan nyaatamee jedhanii ammas lammata nyaatamanii jechuudha. Gaafa lammata nyaataman kanammoo maaltu muddate hoo jennee si argine jedhanii xirriin raawwatamee deebisanii qophii hundii qophaa'ee waamichi waamamee maatii gara isaanii waammatanii gaafa sanbata guddaadha gaa'illi keessan jedhan aduu ammusii abbaan manaa kee balaa isaatti qaqqabamee ufuu hin dandeenye jedhanii erga waa qopheessa sanuu dallaalonni birrii amma kana hin jedhamne irraa nyaatanii jedhanii tiiktookii fi miidiyaa irratti dubbatamaa jira. Eeka yeroo kana akkamitti maazarumtuyyuu abbaa manaa qarshiidhaan bitatan. Sa'aatii kana koo maazar minnoo isin koo nama jaba maa itti gootan abbaa manaa
እና ቤተሰብ ማለችውን በርባደ ሴተኒ አኒ ጉድና keessa salphina hin jedhan kuni isaa kana qoy maazariin jechuudha. Abbaa manaatii moo haani qarshiidhaan bitachaa jirtanii wayinis gabaree wayinis maal jedhama seetanii zabanya manaati. Naan gallage kan isin bitaa jirtan kuni sa'a faranjiidha moo qotiyyoo Ameerikaanii bitachaa jirtan? Naan galle ko abbaan manaa koo maal jedha nama barbaade gisee dhufe malee barbaadanii gisee argatanii shaggaa miti. እና wanti gaafii naa ta'e tokko moo maal akka ta'e beektanii kiffiyaan kun erguma tokko jaajjamoo jaja'an kaffaltaniif. እና namaa miti abbaa manaatii miti inni wayini Ameerikaanii isaa faranjii na fakkaachaa jira. ማለት sa'aatii kana abbaa manaa bitaniiti miti kan jiraachaa jiran. Inni barbaadee hoo dhufe tidaariidha malee tidaariin biriidhanii moo maa inni tidaariin jedhamu kun immoo maali saabituu deemtan moo midhaan gabaarra shamatachuu deemtan naan galle ana. እናንተ ምን ነው? ኧረ ብይ ገረም deemaa jira? ኧረ garamitti deemaa jirra? Ishii kamaan guddoorra eega kun dhufe kanarraa hoo maal eeggannaa beetasab? ኧረ maazar dubartoota maqaan balleessitanii ኧረ maqaan keenya badee ergisee akkamii keessa jirra? jettanii moo maazarii abbaa manaa bituu bira qabdanii እና ቲክቶክ irras intiniin jammare dallaalli abbaa manaa dhirsa bitachuu qabanii ቲክቶክ irrattis gudiin nutti dhufne hin jiru. Dhugaa gudiin nutti dhufne hin jiru ganaadha. Kanaan immoo hin jaaju. Ani kanan jedhu maazar ijoolleen qabdanii ማለት ilmoo hin jirtu ማለት booda ilmoon kiyya maalirraa barataa wanis mucaan kiyya haati mucaa manaa kiyya akkam taati jettaniiti amma sa'aatii keessan kana ilmee keessan kana na daa'ima lamaa sadii hin taatan na of galchaa garuu kana isin jechuu kiyya na of galchaa jecha እና hinjirani eenyarratti dabalu hinjirani of kaluu galaa bulaa hora yaa Oromoo ኧረ nu baasii wanna akkanati maazar garuu qarshiin keessa suni dhugaa rabbii baay'ee nama marara wayinee zandiroo inni eekoo gisee ኧረ shamarranii isaati ani heerumaadha hirmee keessan malee hoo hirumtanii boruu abbaa manaa birriidhaan bitan gaafa jedhanii wanti ቲክቶክ irra fiiguun isin arge maazar maal jechuudha maal xalattee jedhee jechuudha. Arammaa koo maal taatanii nunuu yaada maqaa nu badeessaa jirtanii maddaa takkitti tiruu hunda balleessa jedha Oromooni badii keessaniif nu hundi keenya badaa jirra maqaan keenya badaa jira. Miira laalii intala laali ilma fuudhi jedha Oromoon gisee taraatu isinirraa maal baranna isin kan kana balleessitanii nu maaltu nurraa eegama. Sanumoo namni miidiyaa nama tiiktookii taatanii maal taatanii maazar innaa dhugaa tashawwaddanii jirtu innaa ofitti deebi'aa dhugaa rabbii ofitti deebi'aa kun immoo shaggaa miti. Innaa baay'ee sin jaalladha baay'ee sin kabajaa maatii chaanalii mabii jalatti argamtan laayik jedhee sabskiraaybii godhaatii maazarii biraan naagaa viidiyoo kana hanga viidiyoo itti aanu wal agarruutti turtii gaarii baay baay.